raadiyoo soon ta'in sagalee dhuma kan kooti qaqallinaaf nun seenaariyoo mooti. Oduu isin dhageessifnaa kan gidduu kan duraa keessumattuu warri gara moggaadhaa moobaayilii qaqqabuuf gungumuun dhorkaadha. Bakka adda addaatti kana funaannannee oduun kuntaalaan kunootii quxisuuwwan booddee jiru jalqaba irratti hangafooti. Ani oduun mana keessaa funaannadhee akkasumas konkolaataaf mana farsootii akaafaadhaan ammaarradhee oduu biraallee nan qabaa garuu waan isaan irraanfadhe. Anis gama kootiin oduu lafa bunaa, oduu mana shaayii fi oduu lafa gabaa kan inni funaannadheen hedduun harkaa qabaa isin callisaadhuma gorra natti qabaa. Oduun ispoortiis ni qabnaati amma kunoo babal'isuu jalqabnaati inkoorinaa nama nyaara guuruu agarraan qarshii 10 adamnaati. Hanga oduun kun xumuramutti akka hin baane tokkoon namaa gadi oduu babal'isuuf 1 2 3. Oduu faana ani hojjetaa dirooma. Anis dhibaayyooma. Oduu xumurreerraa guddaa galatooma. Egaa oduu xumurrechi hojiin itti fufaa amma beeksisa tokko isarraa dhaga'a ani immoo fincaanii fanachi ba'ee dhufaa. Warri meeshaalee mana keessaa qabdan mana yuusi guutee bakka keessan dhabdan gosa kophee keessaa kitoodhaaf koongoo kophee gogaaf sharaa walitti nuuf qabaa ingatinaa daraa keessumaa keessattuu kan namni yaadatu kophee jenne malee kaalsiin ilaallatu. Miti kana qofaa warri manaa qabdan gosa huccuu moofaa surreedhaaf shurraafi dabalee butaantaa waaroo jaarsa durii waaqa kofoof kittaa gallixoo dubartii kaakiif awjadii yoo mana qabaatan kiiloon birrii 3. Maarree millaacii caccabaa darbees limmoo citaa jaarkaanii urataa fal'aana jallataa eeyyee elee cabaaf xuwwee bakka feetan lixaa roobii gabaa fidaa isinirraan bitaa. Hubadhaa hubachiisa dabtara barumsaa kitaaba barnootaa kan dhaala ta'ee gargaaru dhalootaa suuqiitti geessanii kiiloon safarsiisuun beekumsa ciranii shirootti marsiisuun dhorkaadha. Namni akka hin gurgurre dhibbattuu kumattuu dhaamsa kana galaatii himaa hundumattuu hin himtan taanaan immoo mee kabajamtoota daawwattoota keenya meegaa yeroo ammaa kana rakkoo bulchiisa gaarii wal qabate waa hedduutu jira mee waa'ee lafaa kana maal jedhanii waa'ee lafaa irratti abbaan lafaa fi warrootni lafa kennan gidduu mana jaarrachuu seera gidduutti rakkinni uumamteennaani jennaan inni lafa fudhate sun lafti isaa duraatii waa taate fakkaata irratti kiraasabdummaa hojjetanii jennaan akkas jedhee sirbeetu dhaqeessa laficha kennee sana dura dhaabatee sirba. Abbaan lafaa suni deemeetu hojjetaa waajjiraa sanaan akkas jedhee jechuudha. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laatte nama lama laatte itti birrii nyaatte. Dhiphachuun koo lafa fudhachuun koo manatti ijaaruu fi keessa jiraachuu fi wantan barbaaduu fi yooman beekee ayyoo mana keeke lafuma naaf laatte nama lama laatte itti birrii nyaatte. Lafuma koo nama lama laatte olii galchoora hunduu kaartaa baate natti miimee akkamitti ilaalte kaartaa lafa tokko nama lama laatte. Ammoo lagarra sibiilollee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees re'oo galuuf kaate. Sibiilollee wanta gochuuf kaate qarshiin koo baddees amma galuuf kaate. Manattiin galtuu amala kee beeka machoofti halkanuu situ bakkee jeeqa maalaadhoo koo nama kanaa taate bakka kootiif birrii sabaa nyaatte. Eessan geessuu seera jalaa baate kanan godhu kan hirbuu sabnirraa qabu ofii nyaachuuf tokkomaa bulchitaa gabu dallaalaadha si wajjin kan akkas godhu ofii gadhaa lachanuu dhumni isaan tolu. Kuni abbaa lafaatu akkas jedhe inni waajjiraa moo maal jedhe laata hojjetaan waajjiricha keessa jiru. Mee wallaaltanii sirba kanas dhaggeeffadhaame. Bar lafaaf kan maratanii kaartaa isaan gafarkaan ga'anii
Eenyummaa fuularraa cobaa gurguruuf kan nama sobaa. Dhiisilakki dallalaatti barbaaddatee gurguree qarshii naannefatee kaan osoo ni jaarii nafaa. Inse'im badina na qofa. Isilaki. Ya sobekiya. Ammo. Kijibekiya. Ambadin kabu. Anare. Suma Malaysia. Lafa fudhatte. Mana ni jaartu. Gurguru fedda. Gibiran baaftu. Ammo. Ya sobekiya. Kijibekiya. Ya sobekiya. Kijibekiya. Amma deemi fuula koo kabajasii wayya. Dalaala waliin nyaateen ay maqaa kiyya. Amma deemi fuula koo nan qocoolini. Qoratamtee booriidhaatiin tortorini. Ya sobeekiyya. Kijibeekiyya. Kijibeekiyya. Maalti beenkiyya? Kolfa deeqaa lama siilanna. Okay, this is about Gariin tokko immoo tasumaa gosa hojii keessan jiranii. hin hojjetu. Irra fu'u hin ka'u, hin Nyaatu. ooluu, hin Akkasii. bulu, hin nyaatu, hin dhugu. Gosa hojii. Takke ilaatti bira. Akkam beektaa? Marqaa nyaattaa naan dhudhuga. Sirban nattaa naan sussuuqa. Hojiin nattaa naan dhukkuba. Na dhukkuba. Isa akkasii jira. Mee dhaggeeffadhaati. Isaaniifis sirbi ba'ee jira. Maal kan na baay'oomne. Maal kan na baay'oomne. Waan kana laa ijoollee. Waan kana laa ijoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Fandala laayyoomne. Fandala laayyoomne. Waan dhaba kaayyoomne. Waan dhaba baay'oomne. Waan kana laa ijoollee. Waan kana laa ijoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Fandala laayyoomne. Fandala laayyoomne. Kana si bitee daldala ta'i. Kana si hojiin damdala ta'i. Kan hojii humnaaf laal bara ta'i. Halkaniif guyyaa waan qayyaba ta'i. Kan kaanitti hojiin dalgagalaay. Otoo hojii qabu fandalalaay. Halkanii guyyaa gangala ta'i. Kudhan shan jedhee kaffala ta'i. Ittiin kenninaa kakkabalaay. Isaan tuyyummaa daddabalaay. Waan kana baay'oomne. Maal kana baay'oomne. Waan kana laa ijoollee. Waan kana laa ijoollee. Harka maraa oolle. Harka maraa oolle. Fandala laayyoomne. Fandala laayyoomne. Nama ajaa'ibaa waan jabanaay. Qaroomni silaa Karra banaay. silaa mayyummaan akka kanaay. Qaroomaan doomuun maal jaranaay. Moobaayiliin kunis erga dhufee rakkoo iyyummaa meeqa cufee. Rakkoonis boodaan meeqa dhufee. Wal sobuu dachaan itti fufee. Silaa maal jedhu kan barataay. Daree ta'achuu maal barataay. Moobaayilii too yaada hataay. Inni kaan geemii faa taphataay. MP3 faa banataay. Akkasiin sammuu maal qabataay. Maal gadabaa. Ormaanni dhufee eessa dhaqaay. Rookotee biyyatti gatoora naqaay. Kan biyyaa ba'ee kolfa baqaay. Kan uffannisee boolla dhaqaay. Maal kana baay'oomne. Maal kana baay'oomne. Fandalalaadha. Fandala yoomne. Ulfaadha. Galatoomaa ulfaadha. Takkaan tasbaa ulfaadha. Buzaalamiif takka